Baatirii laaptooppii keessanii sa'a dheeraaf yoo turuu didee fi dafee dhumuun yoo isin rakkise chippiiwwan gurguddoo sadan kanneen gargaaramtanii Windows settingii kompiitara keessanii qofa sirreessuun akka inni yeroo dheeraaf turu gochuu dandeessu. Inni jalqabaa power and battery settingii laaptooppii sanaa sirreessuudha. Kanaafis laaptooppii keessanirraa bakka sarchii irratti adeemuudhaan settingii jettanii sarchi gochuun gara settingii ni adeemtu jechuudha. Ergi gara settingii adeemtaniiti booda menuuwwan gara bitaarra jiran kana keessaa system kan jedhu kana irratti kilikii gootu. Itti aansuudhaan filannoowwan nuuf dhufan kanneen keessaa power and battery kan jedhu kana kilikii gochuudhaan ni banna. Wayitaa gara fuula kanaatti nu dabarseetti jedhu jalqaba irratti energy recommendations kan jedhu as biraan ni arganna. Fuuldura isaa irratti ammoo energy recommendationii laaptooppii keessaniif kenname keessaa hagam akkasiin apply gootanii jirtan as biraa isin agarsiisa. Kunni torba keessaa torba hin taane taanaan si'a tokko irratti kilikii gochuudhaan baatirii laaptooppii keessanii qusachuudhaaf bakka kana irratti recommendation list godhamanii jiran kanneen hunda isaanii on gochuutu isinirra jiraata. Kanaafis fuuldura tokkoon isaanii apply kan jedhutu jira waan ta'eef tokkoon isaanii irratti kilikii gochuudhaan haala kanaan apply ni gootu. Inni kan biraan startup appii hin barbaachisne kanneen wayita laaptooppii power on gochuun bantanitti automatically laaptooppii waliin banaman disable gochuudha. Kanaafis bakka sarchii kan irratti haaluma ammaatiin settingii ni bantu jechuudha. Ergi gara settingii dhuftaniiti booda bakka kana irraa apps kan jedhu ni argattu. Isa banuudhaan fuuldura kana irratti menuuwwan jiran kanneen keessaa startup kan jedhu ni banna jechuudha. Ergi isa bantaniiti booda egaa bakka kana irratti appiiwwan garaagaraa kanneen laaptooppii keessan irratti install godhamanii jiran isiniif tarreeffamu. Appiiwwan kunniin egaa hundi isaanii kanneen fuuldura kana togaliin jiru kun on ta'eeti jiru automatically wayita isin laaptooppii keessan power on gochuu bantanitti duukaa ni banamu. Appiiwwan wayita kompiitara keessan banuu duukaa akka hin banne barbaadan haala kanaan off gochuudhaan baatirii usage kompiitara keessanii optimize gochuutii ni dandeessu jechuudha. Tippii inni sadaffaan wantoota akka Wi-Fi fi Bluetooth itti fayyadamaa hin jirtan taanaan turn off gochuudha. Sababiin isaas jarreen kuni device biroo waliin connect gochuuf constantly search ni godhu. Wayita kanatti ammoo baatirii laaptooppii fayyadamuun paaworii isaa gadi buusaa adeemu.